Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota YouTube chaanaalii Faaxumaa, akkam nagaa jirra jirtu? Warri kunillee ashamaa harka fuunee isinii jecha, guyyaa har'aa YouTube haaraa qabadhee isinii dhufeetiin hin jira. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota chaanaala kana, anaa dhufuu, baga nagaan dhuftanii. Har'arraa eegallee barnoota haaraa, barnoota babbareedoo, barnoota jireenya keenyaaf gaarii tahan, wantoota nu fayyadan, wantoota baay'ee, keessattuu warroonni biyya arabaa keessa jirtanii akka kiyyaatitti waa baay'ee walirraa barannaa, waa baay'ee wal barsiisnaa jedheetiin yaada. Inshaallah, yoo Rabbi jedhe, YouTube kanarratti guyyaa guyyaadhaan wantoota babbareedaa qabadheetiin isiniif dhufa. Isinillee akka dhuftanii faamilii taatanii walirraa barannee, wal barsiisnee, wal jajjabeessinuu abdii guddoo isinirraa qaba. Warri hin beeknillee maqaan koo Faaxumaa jedhama. Inshaallah, haga yoo Rabbi jedhe viidiyoo haaraan walitti deebinutti nagayaan tura. Bye.